Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Obboleeyyan muslimaa hundi addunyaa tana irratti argamtan, har'a waa'ee adeemsa dhiyeenya kana deemaa jiru ajandaa quba qabdanii, dhiibbaa Oromummaa fi Islaamummaa qaban ilmaan nafxanyootaa fadhii abbaa isaanii guutuudhaaf mirga namaa sarphaa jiran ni agartanii miidiyaa kana isin hundinuu. Sareen waan biddeena edanuu abbaa isii irraa argattuuf jecha guyyaa nama qe'ee sanitti dhiyaatu ka firaatii fi ka alagaallee mirga isaanii dhiibaa oolti. Kanaaf har'a waa'ee kanarraa dubbachuudhaa dhufne. Isin hundinuu share godhaadhaatii dafaa nama hunda biraan ga'a. Mootummaan dhimma kana laalee hatattamaan furmaata itti nuu kennuu qaba. Dubbiin amma deemaa jirtu tun dubbii lubbuudhaati jechuudha. Namni lubbuudhaan hin taphatu. Kabajaa qaba namni. Laqad karramnaa banii Aadama jaa Rabbiin. Ilmaan Aadam kabajnee jirraa jaa. Fadhii tee eeguudhaaf jecha fadhii namaa, mirga namaa hin sarbin. Fadhii namaatiis eeguu qabda. Kabajaa namaa eegee kabajaa tee barbaadi. Namni waan kana oofaa jiru ni beeyna. Diina Oromootii fi diina Islaamaati. Waan kana dhaabuu baannaan namni mirga qabu karaa hundaan cabsinee deebisuu ni dandeenyaas. Garuu ammoo mootummaadha qabna, hogganaadha qabna, durataadha qabna. Namni kun furmaata itti nuu laatu qaba waan kana hatattamaan. Jarjaraan jechuudha. Kanaafuu kana isin dhaammachuu barbaanna. Namni gahee dubbiidhaa qabdan ka dubbatu sagaleen isaa dhagayamtu, warri akka sheekaniitii fi warri sagaleen isaanii dhagayamtu feemasoota jettan hundi keessanuu waan kana itti duulaadhaatii sagalee teessan dhageessisaadhaa, mootummaanis nu dhaga'uu qaba. Yaadni keenya isin hunda bira akka ga'u share godhaatii copy link nu godhaa isin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.